Ayna attaajiru lamiin? Obboleeyyan kiyya, naggaaddeen amanamtu eeysa jirti? Ayna alcaamilu lamiin? Hojjettoonni amanamu eeysa jira arraan tana? Ayna albaa'i'u lamiin? Obboleeyyan kiyya, warri waa gurguru kan amanamu, kan Rabbii isaatii wajjiin haqa ummata kanaaf irraa eegu, kan gartee ummata kana firraa tiisu eeysa jira arraan tana? ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله. Amaanaan duba nyaadhamuu yookiin heddummina gantuu waan jiru, obboleeyyan kiyya, maaliif anarraan tana kanarraa haasa'uun barbaachise? Barbaachisummaa isaatiin mee dura irratti waa xiqqashu kaasuu barbaada. عباد الله، وفينا وازداد المخصومات. Arraan tana nu keessatti, obboleeyyan kiyya, namoota walin moggodan yookiin insha Allah namoota wal kasasuutu baay'ate jechuudha. Wanni irra mata dureen kun insha Allah qophaa'eef magaalaa teenya tanaas ta'ee kan biraa duba insha Allah namoota insha Allah mana murtiitiin wal kasasuu malee, obboleeyyan kiyya, wal ta'innaan waan dhabameef irra mata dureen kun qophaa'e. كثرت الخيانة، خيانة الناس. Namni wal ganuu, namni wal shawwaduutu sadiiqa sadiiqa ilmoon abbaan amantu, haati ilmoon amantu, ilmoon haadha amantu, kanaatu baay'ate. Arraan ta'ee haqa namaa nyaachuu eegale. Kanaatu duba, obboleeyyan kiyya, mata dureen kun akka qophaa'u nu taasise jechuudha. Arraan tana maaliif mata dureen kun akka qophaa'u nu taasise jennaan, obboleeyyan kiyya, meeshaa expire dhoyte magaalaa irratti gurguruutu baay'ate. على هذا المثال, akka fakkeenyaatti hin kaasa. أين الأمانة? Arraan tana duba eenyuu wala mana? Obboleeyyan kiyya, amaanaan eessa jirti? فيا أمة الإسلام, way waa tana qofaa miti. Sababaa duba, obboleeyya kiyya, naggada wallaaluus ta'uu mala yookaan amaanaa namni silaa naggadu nama aqlii qabu, nama fayyaa qabu, nama duba halaalii fi haraam adda beeku ta'uu qaba. على هذا المثال, obboleeyyan kiyya, biciqinaa gurguraa jaaniiti yeroo takka duba dukkaana dhaqe, dukkaana dheeyte haati dhiiraa takka. Yeroo isin biciqii gaafattu amiir fuudhaniitti kannan. Duba galgala duba ijoollee waan ajaa'iba isinitti ta'u, biciqiina godhaa ogguuniif jettuun amiir ija godhanii haadhaadha dhiiraa. Wallaahi, hospitaala duba isii deemuudha. Duba, obboleeyyan kiyya, akka hospitaala deemtu dirqamte. Duba ijji isii wali cal jettee maal jettan? فيا أمة الإسلام، أين الأمانة? Mee amaanaan eeysa jirti? أقسام الأمانة ثلاثة. أولا، رعاية الأمانة مع ربه. أمانة علمنا ما ربي ذاتي وجه كبو تكجين الراقبي. لما رعاية الأمانة مع سائر الخلائق، أمانة دبا مخلوق براتي وجه علمنا ما كبو صدي. لما رعاية الأمانة مع نفسي، أمانة لما صدفة tan ilmi namaa lubbuu isaatii wajjin qabdu. Obboleeyyan kiyya, amaanaan dura tar'ati Rabbii keetii wajjin qabdu diin Islaami. Duba kan Rabbiin سبحانه وتعالى gaararra fidee, samiirra fidee, dachiirra fidee, ilmi duba fuudhuu didanii, laakiin ilmi namaa fuudhe san amaanaa ati Rabbii keetii wajjin qabdu. Duba عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما خطب النبي صلى الله عليه وسلم إلا قال: لا إيمان لمن لا أمانة له. Ergamaan Rabbii yogguunii fi gorsa isaatiif ol ka'e gorsu malee hin taane, yoo jecha kana jee malee takkaa gorsa isaatirraa gabbu'een beeku. لا إيمان لمن لا أمانة له. Nama amaanaan isa bira hin jirre iimaanan qabu jee, obboleeyyan akhiraa, iimaanni isaaf hin jiru. ولا دين لمن لا عهد له. Namni ahaddii hin qabne diin hin qabu. Namni ahaddii hin qabne diin hin qabu. Rasuul عليه الصلاة والسلام. عباد الله، أين التاجر الأمين? أين التاجر الأمين? Obboleeyyan kiyya, naggaaddeen amanamtu eeysa jirti? أين العامل الأمين? Hojjettoonni amanamu eeysa jira arraan tana? أين البائع الأمين? Obboleeyyan kiyya, warri waa gurguru kan amanamu, kan Rabbii isaatii wajjin haqa ummata kanaaf irraa eegu, kan gartee ummata kana firraa tiisu eeysa jira arraan tana? أين الطبيب الأمين? Doktarri amanamu arraan tana eeysa jira? Warri silaa fayyaadhaa kan amanamu warraan tana eeysa jiran? أين المهندس الأمين? Injinarri amanamu warra eeysa jira arraan tana? Maandiisoonni amanaman eeysa jiran? أين المدرس الأمين؟ برسيسان أمنمو arraan tana eessa jira؟ أين السائق الأمين؟ Shufeerri amanamu eessa jira؟ Raddaatiin amanamu eessa jira؟ Ka nyaadhu na nyaachisi joo malee maal jettan ummata islaamaa? Nyaadhu haqa guyyaa tokko biraa yaana. Haqa namaati waan namaati nyaadhu na nyaachisi nama jau malee hujiin isiinuu hujii mootummaati. Nyaadhu na nyaachisi nama jau malee arraan tana namni amanamu eessa jira؟ وغير ذلك فلا نجد إلا القلائل. Yoo jiraates waa xiqqashoo maleen argamu maal jettan؟ عباد الله، الغفلة الأخيرة وحب الدنيا والبعد عن الدين. Obboleeyyan kiyya, kun maal nuuf fidennaan dagannaa aakhiraan nuuf fide, jaalala duniyaati nuuf fide, diin irraa fagaachuudha nuuf fide. في حياة الناس, jiruu ilmaan banii aadam keessatti rabbii ofii dagachuu. Duba obboleeyyan kiyya, أمانة العظمى garuu wanni nu harkaa qabu, wanni nu harka jiru, amaanaa guddoon nu harka jira. وهو دين الله جل جلاله. Diin islaam qabattee kijibdaati, diin islaam qabattee akkasi quraana gubbaa harka keeysee ragaa cubbuu baataati. Ati har'aan tana diin islaam qabatteeti gumboo fudhatta. Ati har'aan tana wallaahi diin islaam osoo harkaa qabduuti meeshaa ekesbardoyit, meeshaa tortorte dukkaana keessa dhaabbattee nama gurgurtaati. لا حول ولا قوة إلا بالله. Way silaa Umar jiraatee maal janna? Way silaa Abu Bakri jiraatee maal janna? Ummata meeshaa ekisbardii gurguru kanaan Umar ibn Khattaab maal ja? Daanyaa mana murtii taa'ee obboleeyyan kiyya haqa dabsuun har'aan tana silaa Umar ibn Khattaab maal ja? Wallaahi silaa Umar ibn Khattaab, obboleeyyan kiyya, hojjettoota gartee kana jireenya waliin dhadhehee dilii qalamaan dalagu guyyaa tokko insha Allah جهاد القلم mata duree jiru qabadhee dhufuun kiyyan ooluu. Duba جهاد القلم, warra qalamaan gartee tapha taphatu kanaan Umar ibn Khattaab maal jaa? Silaa Umar ibn Khattaab jiraatee warra qalamaan tapha taphatu, warra gartee bajata waliin dhadhahu kanaan maal jaa? لا حول ولا قوة إلا بالله. فنجانا الله مني ومنكم. Obboleeyyan kiyya, naafi isin illee rabbi najaa nu haa baasu.